Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa tawban nu yaamee, karaa tawbaa nu yaamee, tawban nu ajajee, akka tawbaa jaalannu nu godhee, halkanii guyyaa lallabni Rabbii takka adda hin dhaabbanne duuba. Namni qalbii qabu yoggaa gallaale akka waan subhaanallah Rabbiin keenya waa dadhabbiin isaan hin maltu malee, waa sodaan isaan hin maltu malee, sadhiiroo kadhaa guddatteerraa, Kadhaa guddatte irraa Rabbiin akkamii akka woywaata hanga jedhan takka nama geessa duuba. Woywaata Rabbi nu woywaate duuba. Kadhaa Rabbiin nu kadhate duuba. Diluma feeta yoo ba'attanii qabaatan ana bira fidaa anaa araaramaa jee gizee hunda woywaata. Darajaa adda addaa tawban qabduu fi kheyrii adda addaa hedduu lafa kaa'ee duuba. Akkasuma wajjiin namni owwaatu xiqqaa ta'e duuba. Namni hiree tana fayyadatee owwaatu nama muraasa ta'e duuba. Namuma tokko tokko kan Rabbiin qunnamsiise ta'e. Dogoggora hedduu bakka kanatti argame. Dogoggorri sun akka nu mudanneefin qabxii muraasa takka lakkaa'uu fedha amma yeroon irraa geesse duuba. Hedduu haala baaba tawbaa keessa yogga laallan ilmi namaa dogoggora tokko tokko karraa argamuutu jira jedhan ilma namarraa duuba. Daangaa dabruudhaan tahuu, dantaa dhabuudhaan tahuu, waa dogoggoree tahuu akkatti taate Rabbumaa beeka subhaanahu wa ta'ala isaa fi Rabbi isaa waliin beeka duuba. Ammoo dogoggora hedduu argama. Dogoggorri duraa maali? Ta'jiilu tawba, tawbaa booda aansuu jedhan duuba. Tawbaa yeroo kennuuf duuba. Kana dogoggorri tokko duuba. Tawbaa yeroo itti kennu ilma namarraa nama dogoggora isaa beekee an balleessee beekee kararra hin jiruu uf beekee Akkasuma wajjiin ammoo towbaa yeroo itti kenna duuba. Yoo yoo dardara ta'e eega fuudhee. Yoo nama qara'u ta'e eega kollejjii fixee. Yoo nama carraaqu ta'e dalagu ta'e eega maallaqa arkate. Yoo nama dardaraa ta'es eega fuudhee. Towbaan akkana yoo xiqqaa ta'e eega dulloome. Akkana towbaa nama baay'ilama qabuutu jira. Dogoggora cimarraa duuba. Maaltu harka namaa jira akka fuudhu beeka namni. Heddu ka odo fuudhaa eeggatu fuudhame duuba. Heddu odoo niin durooma jee eegu miskiinome duuba. Heddu ka osoo niin guddadhe jee uf eegu xiqqaate duuba. Idan maaltu harka namaa jira towbaa baay'ilamatti godhuu maaltu fide kana tokko dogoggorri duraa duuba. Duuba wahaadaa khata dogoggora guddaa towbaa keessatti ilma namaa dhaqqabee daddafanii irraa deebi'uu nama barbaachisurraa duuba. Amriin Rabbi, ajajni Rabbi, ajajni Rasuulaa sallallahu alaihi wasallam daddaffitti hujiitti hiikutti haajamsiisa. Baay'ilaman barbaachisu duuba. Ajajni yoggaa dhufe yeroon barbaachisu hogguma sanitti hujitti hiikuu barbaachisaaya. Tawbaa booda aansuun mataan sii diliidha jedhan duuba. Tawbuma booda aansunuu mataan sii diliidha. Tawbaa biroo sirraa haajamsiifti isummaanuu duuba. Yeroon gama Rabbii tawbattee dhiyaatuu osoo qabdu baay'ilama itti qabde duuba. Baay'ilamuma itti qabuun kunuu mataan siidhaa diliidha yaa. Tawbaa biroo kophatti namarraa haajamsiifti jedhan duuba. Ajajni Rabbii hundi daddaffitti hujirra ooluu qaba, daddaffi fudhatuu barbaachisa duuba. Qaala Ibnul Qayyim rahimahullah, Al-mubaadaratu ila tawbaa min adh-dhanbi fardun ala al-fawri. Sheekhni guddaan Islaamaa kun Ibnul Qayyim rahimahullah ma'siyarraa dilirraa tawbatuun waajibummaan siidhaa daddaffitti malee waan yeroo qabuu mitiya. Yeroon qabdu waajiba yeroo qabuu miidu. Inna Allah yabsutu yadahu bil-layli liyatuuba musii'u an-nahaar wa yabsutu yadahu bin-nahaar liyatuuba musii'u al-layl hatta tatlu'a ash-shamsu min maghribihaa. Rabbi subhaanahu wa ta'ala sa'a 24 keessatti hulaa tawbaa banaa godhe. Hamma guyyaan cufamtu gahutti sa'a feete keetti gama Rabbii deebitee Rabbi si araarama duba. Ramadaana fi Ramadaana alattis, hajjii fi hajjii alattis, Zulhijjaa fi Zulqi'idaa, Rajabaa fi Sha'baan Rabbii keenya bira tokkuma tawbaan baatiin haa darajaa walirra qabaattu malee. Gizee hunda hulaan tawbaa gabrichaaf banaadha. Idan ilmi namaa daddaffitti gama Rabbii tawbaa deebi'uu barbaachisa. Tawbaa booda aansuun dogoggora ilmi namaa dogoggoraadhaa jiruu yaa. Tawbaa jarjarsuudha qabaa. Yoon akkas godhuu baate ilmi namaa yoo daddaffi gama Rabbii deebi'uu baate qalbiin darajaa hagoogamtu dhuftii booda tawbatuu dhabuu sodaatama duuba. Diliin hoggaa wal gubbaan tuulamaa dhufte tawbaa nama dhoowwiti. Nabiin maal jedha sallallahu alaihi wasallam? Idhaa adnaba al'abdu dhanban, gabrichi yoggaa dilaawe, qalbii isaa akka reefu asii dubbatamutti qabxii gurraattitu kennamaafii jedhan duuba. Wanni kun bal'achaa deemti. Nama namni tawbatuu baate hasxaan xiqqoon kaayamte sun guyyuu bal'achi lakka ati dilii idaatu ni bal'atti. Ruuhiin namaa booda hundi si akkana deebiti duuba. Waan gurraacha bakka takka adii hin qabne duuba. Ma'siyaan lubbuu gubbaa wal geesse wilii tawbaan nama rakkisa. Kallaa bal raana alaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun, darajaa irraa tawbatuun nama dhibu gubbaa gayan duuba. Osoo diliin wal irra tuulamtee wal afataa fi uffata geessee rifeensarraa ilaa qeensaa odoo hin geenye duratti gama Rabbii tawbaa deebi'uun hedduu nama fayyada. Dogoggorri duraa kana, tawbaa booda'aan sun dogoggora, tawbaa yeroo itti hin kenninaa duuba. Dogoggorri lamaanii kan namni tawbaa keessa fidu al-ghaflatu ani tawba mimma laa ya'lamuhu al-abdu min dhunuubihi. Dilii beeku hanga xiqqoo beeku tana malee dilii biroo ta tuulaa isarra jirtu gabrichi irraa tawbatuu dhabuunis dogoggora jedhan duuba. Takkuma lama lakkooytee yoo ka tawbatnuu taane takka lama keessaa tawbannee taan dhiifne duuba. Haalli kun dogoggora jedhan. Dilii nuti hin beekne hedduu jira. Haqaarritti haqaarritti tawbachuu barbaachisa. Hanga beekan daaran tuqanii ta beekan daaran tuquu barbaachisa. Tanas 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 daaran tuqu. Ta wallaalte immoo haqaarritti tawbatuu qabda duuba. Wali qabdee irraa tawbachuu barbaachisa. Akkasitti tawbatuu dhabanii mawjii zamanaa kana keessa, mawjii biiziidhaa kana keessatti awwaalamtee hafuun dhiifama namaan taatu duuba. Kana keessa dhokattee hafuudhaan, kana keessa buutee hafuudhaan akka waan najaa bahanii uf sehuun gaariidhaa miti. Kunis dogoggora kana keessa jirurraayi ilmi namaa. Qaala Ibnul Qayyim rahimahullah: laa yunjii min haadha illaa tawba caamma mimmaa ya'lamu min dhunuubihi wa mimmaa laa ya'lam. Furmaanni bakka kanaa maali? Dilii beeku fi tan beeynes gabrichi wali qabee irraa tawbatuudha qaba. Nabiin keenya maal jedhe sallallahu alaihi wasallam gaaf tokko? Ashirku akhfaa fi haadhihi al-umma min dabiibi namli. Shirkiin ummata kana keessa dhokachuuf teessi akka mixiin gurraattiin halkan dukkanaa dhagarra deemtu. Mixii gurraattiin halkan dukkanaa dhagaa gurraacharra deemtu dhokattutti shirkiin ummata kana keessa dhokatti jedhan nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Yoggaa kana Abuu Bakr Siddiq radiyallahu anhu maali furmaanni jedhe yaa ergamaa Rabbii duuba. Eega akkana taate, eega wanni waan dhokatee nama keessatti hafu taate, furmaanni keenya maali, akkam tahuu qabnaa jee jedhan sahaabiin guddaan kun radiyallahu anhu wa ardaa. Yoggaa kana nabiin keenya maal jedhe sallallahu alaihi wasallam? Akkana ji'iya: Allahumma inni a'udhu bika an ushrika bika wa ana a'lamu wa astaghfiruka mimma laa a'lamu. Akkana ji'i kadhadhu jeen: yaa Rabbi, akkasitti hin sharreessiifneen si kadhadha, waan hin beeku keessatti, waan hin beeyne illee kanarraa argamte yaa Rabbi naa dhiisi, dhiifaman si gaafadha. Izan haqaarritti dilirraa tawbachuu jedhaniini. Ilmi namaa tokko dilii beeku yoggaa araaramarraa kadhate yeroo hunda keessa diliin beeyne illee yaa Rabbi naa dhiisi jechuu qaba. Tanaaf Nabii sallallahu alaihi wasallam yoggaa du'aayii godhu salaata isaa keessatti: Allahumma ighfir li maa qaddamtu wa maa akhartu wa maa asrartu wa maa a'lantu wa maa anta a'lamu bihi minni, anta al-muqaddim wa anta al-mu'akhir. Yaa Rabbi, waan hin dura dalagees, tanin booda aansees, tanin dura buusee dalagees, tanin dhoysees, tanin mul'isees, tanin beekuu fi tanin beeyne illee na araarmi jedhe nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Idan bakka kanatti akka hin dogoggorre, diliin beeyne ta nuti irraanfannee jira, haqaarrumatti yaa Rabbi, waan hin an irraanfadhe ta ati narraa beeytu san na araarami jechuu barbaachisaa, akka hin dogoggorree jechuudha duuba. Sadaffaan bakka kanatti dogoggorri sadaffaadhaa ka tawbaa keessatti argamu maali? Tarku tawba makhaafata rujuu'i lidhunuub. Qaceelloo laala bakka kana duuba. Tawbaa dhiisuudha dili deebi'uu sodaachuudhaaf. Sa'an harkaa uf hin qabu, boruma ganaman itti deebi'a. Arra godhus boruman itti deebi'a. Arra salaatu borun dhiisa. Arra tawbadhus boru keessa tawbaan tiyya tawbaa adurreeti. Laal laal laal, tawbaan tiyya tawbaa adurreeti. Adurreen hanguma hantuutan argin tawbati. Adurreen fuula kanas dhiixxee akkana haxooytee sujuuda sujuuda adda lafa dhaabdee irraan qaarti duwwaa. Takkaa sujuuda akkasii namni nuun sujuudne tu. Oduma isiin subhaana rabbi alaalaan fixiyyoo hantuuta garte salaanni achuma cafe duuba. Subhaanallah. Ka sujuuda jirtu tasbiihni illee odoo afaanii hin dhumin hantuuta garraan ani tawbaan tiyya tawbaa adurreeti. Maalin irraa uf sossoba, namallee soba. Ja'anii tawbachuu dhiisuun dogoggora tawbaa keessa dhuferraa hiya. Tanaan uf sodaachisanii dilii silaa tuman deebi'aa maaliin godhaan tawbadha ja'anii diliif uf qopheessuun, ma'siyaaf uf qopheessuun dogoggora tawbaa keessa dhuferraa hii ja'an. Namarraa nama tawbarraa booda aanu jira, hin tawbatu. Wanni inni sodaatu maali? Silaa tuman deebi'a, maaliin godhaan uf cinqa je'ee. Lakki yaa obboleessa islaamaa, akkana ta'uun gaariidhaa miti. Darajaa duraa numan deebi'aa tana maaltu maaltu qalbira si fide? Nin deebi'aa tana maa isii tana qabattee dhiyaate? Sin tuquu kana maaliifi sin tuquu tana gootee? Gabbu isin tuquu jennaan sin tuquu tana maa jala keeysee? Akkanuma akkanaami sin tuquu kana maaliif jala keeysee akka jeesan? Ati ittiin deebi'aa tana, silaa an boruman deebi'aa tana maa jalaan deemta isii tana duuba? Tokko rabbi zannii toluu barbaachisa. Yeroo saniif badii dhiisaniitumarraa ka'uu barbaachisa. Badii waan ol kaayatan hin qabdu. Yakki ol kaayachuun hin ta'u duuba. Namni yakka ofirraa cufuu fedha. Doosee yakkaa ofirraa cufuu fedha. Koortii tanatti hogga wanni xiqqoon takka nama argamte, namni subhaanallah bakka dhaabbatu dhabee, bakka masjiidaa bakka gad dhaabbatu hunda, aboo rabbi naa kadha, aboon fira hunda dirmachiisu firraa cufuuf waan saddu tana maaliif hin cufne? Yoo yakka guddaa kana, yakka guddaa walii tuulamee guyyaa tokko gabbanamuu ta'a. Wizzifii jedhaniin kana biitanya ni beektaami. Doosee wizzifii kana garamiin deemu jirtan? Eessatti hin dhaquu yaan? Maaliif hin toobatamne? Sodaa boruttin deebi'a ju'uutiif towbachuu dhabuun dogoggora towbaa keessatti nama dhuferraahi. Gabrichi akkana ta'uu hin qabu. Zannii rabbi toluu qaba. Rabbiin isaa tika isaa fida, rabbiin isa eega, rabbi irra uf kaayee towbachuudha qaba. Nabiin keenya kiyyu sallallahu alaihi wasallam hadiisa sahiha rabbii isarraa nu odeeyse, akkuma aayata quraanatti: aznaba alcabdu dhanban, gabrichi dilii dilaawe, yaa rabbi an dilaawee na araaramii jee rabbii isaatiin. Qaala allahu subhaanahu wa ta'ala: aznaba cabdii dhanban fa'alima anna lahu rabban yaghfiru dhanba wa ya'khudhu bidhanbi faghafartu li'abdii. Subhaanallah, rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala gabrichi kiyya ni dilaawe, rabbii yoo dilaawan nama qabuu jira jechuudha beeke, kayoo immoo gama isaa tawbaa deebi'an nama araaramuu jira jechuu beeke, gama kiyya tawbaa deebi'e, gabricha kiyya araarame jee duuba. Ammallee xiqqo bubbulee iimaan qalalawu kana sabaatan qabu, iimaan qalalawu xiqqoo buleetuma ammas itti deebi'e ta biroo duuba. Yaa rabbi na dhaqqabi numa jee ammas duuba. Rabbiin ammas aboo gabrichi kun ni dogoggore, rabbii qabaa uf beeke, kanamaa araaramu, ka yoo tawbatuu baatan nama azzabuu jira jechuu beeke, gama kiyya deebi'e, araarameef jee ammas duuba. Ammas oduma batachuu aalama biizii kan namni jiddumattuu biizii jechuun kheyrirraa biizii ta'e malee namni sharrirraa biizii hin taane duba. Katabaatan. Uktubu qaceelloo jala sararaa bakka kana duuba. Biiziin nu buute kheyrirraa biizii nu goote malee sharrirraa biizii nu goone duuba. Kijibaa naan ja'a duuba. Ni sobde ja'a duuba. Kheyrumarraa biizii taane. Sharrirraa hin taane, sharriin galmeeffamaa jirti, dalagaa jirra duuba. Sadaffaa deebi'ee hogga inni yaa Rabbi ammas niin dogoggore, yaa Allah aboo gabrichi kiyya arras deebi'e, yaa aboo qalalawiin xabi'aa isaati arras as deebi'e, araarameef numa jaajaan duuba. Idan ati rabbii akkam barbaada? Rabbii shayxanaa feedha? Rabbiin an gabrichi hoggana deebi'aniin araarama jechaa jira, ati akkam kan sodaatu sun? Idan kanuma keessa rahmanni rabbii dhufee, rabbi subhaanahu wa ta'ala sabaata namaa kenne. Tawbaan walit dhaabbatti. Tawban tiyya tawbaa adurreeti, boruma diigamti jedhanii tawbachuu dhabuun dogoggora tawbaa keessatti ilma namatti dhuferraayi duuba. Afraffaan dogoggorri tawbaa keessatti dhufu namaan na ceeybeeysa, namaan waa naan ja'a jedhanii tawbaa dhiisuudha duuba. Kheyrii silaa godhuu feetu namaan waa naan ja'a jettee dhifte duuba. Ka tawbachuu feetu namaan waa naan ja'a jettee dhifte. Li'annahu atiin kun waa hedduu kuchiifte duuba. Bakka adda addaa dhaabbate. Kaameeraa hedduu si kaase. Bakka meeqa waa meeqa dooseen tee lafa jira duuba. Boruu doosee san nan banan jettee sodaatte duuba. Saahibban kan kee lafa jalaan abalu koofiyaa xonnoo gootee deemtee wal beeyna. Wal beeynan arraban qabdu. Kanuma kanaami lammiin wal beeyti, waan waan laaqaa turte ni beeyna, arras naman sobini jedhanii na tuqan jettee tawbachuu dhabuun dogoggora jedhan duuba. Namticha tokko dur salaata deema jedhan duuba. Maaliif hin salaanne jedhaniin duuba ati. Yaa boo baran silaa salaata kana numan fedha. Gandi keenya kun ganda fitinaati. Yoo anaa guyyuu masgida deemu na argan Waan balleeyse beekaa akkam masgiida quluu wissaa fiixa qabee fiiga naan je'ani tanumaaf hin dhiise malee bata sa'aan tawbaan hin fedhaa jee jee duuba. Alaa ilaal jaarsa da'iifa lafa. Gandi keenya kun ganda xifaati jee. Waan balleeyse beekaa akkam wissaa fiixa qabee masgiida fiiga naan je'ani hanganuma sodaadhee dhiise jee duuba. Shoof. Kakkanaatu jira duuba. Izan namaa waa na tuqaa yoo namaatu na eeybeeysa yoo'u namaan na laaffisa jechuudhaaf tawbaa dhiisuun dogoggora jedhan. Akkami sodaa namaa sodaa Rabbii irra sodaa namaa dursuun akkami barbaachisaa ta'e duuba. Namni ka sodaatuu qabu Rabbi, ka zigaaluu qabu Rabbi. Ilma namaatiimi namni zigaalaa ooltus maal si godha, waa jaa oolus maal si godha ilmi namaa duuba. Kana sodaatuudhaaf kitaaba uriidu an atuuba walaakiin wanni caasoo namatti hidhee tawbaa nama dhoorku waa hedduutu jira duuba. Ta ilmi namaa irraa eeggachuu qabu namaan na hiriyaa tiyyaan na tuffata yoo'au hiriyaa tiyyaan na tuqa yoo'au dubbiin na waraana yoo'au na xafaan yoo'au na lakkafan jedhanii towbachuu dhiisuun dogoggora. Towbaa keessatti dhiirummaadhaan dildila kana cabsuu qaba. Ilmi namaa bakka tana cabsee bira dabruudha qabaaya. Towbaan dhugaa namarraa dhufuu qabdi. Namni dhugaan Rabbitti cicitee zigaala namaatii fi taajjaba namaan dhaga'u duuba. Namni dhugaan Rabbi citee dhugaan qalbii isarraa tawbaa fi yaqiinaa fi sidqiin dhufte zigaala namaatii fi qaanyii namaan dhaga'u duuba. Warri waa faarsu kijaan warri si jaalatu taajjaba laallatu jaanii duuba ogoo waa faarsan laa. Warri si jaalatu taajjaba namaan dhaga'u yaa, namaan na jajaan dhaga'u yaa. Ogoo waan tokko jaalatte shofla taajjaba namaan dhageessu duuba. Ta Rabbi tan daran dachaa meeqa duuba. Shanaffaan tawbaa dhiisuudha makhaafata suquuxil manzila wa dhihaabil jaahi wa shuhra. Ilmi namaa tokko shanaffaan maali dogoggorri bakka kana jiru tawbaa keessa tawbaa dhiisuudha darajaan narraa bu'aa sodaachuu jecha, aangoon dhabaa, aangoo hawaasa keessa qaban yoo beekamiinsa hawaasa keessa qabuun dhaba jedhanii tawbaa dhiisuun dogoggoraaya. Akkamitti namni tokko wallisaan jabaan tokko ka duniyaa qub tokko dhaabe yoo tawbate namni harka dha'uuf hin jiru duuba. Kanuma kanaafi yoo gama Rabbii deebi'e warri dur harka dha'uuf sun, warri dur hogga inni waltajjiirra ol ba'e foorriyyu sun hundi ni dhaaba duuba. Li'annahu wanni sun guuza shayxanaati duuba. Deeggarsi sun hundi guuza shayxana. Wafsazid alayhim Rabbiin waajlib bikhaylika wa rajilika wa shaarikuhum fil amwaali wal awlaad. Duraanuu deeggarsa shayxanaati. Namtichi gama Rabbii deebinaan warri shayxanaa ni hafe duuba. Darajaa tanan dhabaa jecha namaa harka naa dha'uu dhiisaa, namaan naa foorreyyuu dhiisaa jecha tawbachuu dhiisuun dogoggoraa jedhan duuba. Takkaa nama Rabbiin tawbatee Rabbi isa xiqqeesse dhageerre duuba. Wani nama xiqqeessu maasiyaadha malee tawbaan nama hin xiqqeessitu duuba. Wani nama xiqqeessu diliidha malee kheyriin nama hin xiqqeessitu duuba. Ilma namarraa ni jira namni darajaa hawaasa keessa qabu nin dhaba jechuu sodaaf, beekamiinsa hawaasa keessatti qabuun dhaba jechuudhaaf nama tawbaa dhabuutu jiraa jedhan. Gaaf tokko Abuu Nawwaas, Abuu Nawwaas jedhanii wallisaa Arabaa ture duuba. Tawbadhu jedhaniin duuba. Abul Ataahiyaa jedhanii jaarsi tokko nama sheekaati, tawbadhu jeen duuba. Deebi gama Rabbii, bilaashiin dhiichisu jirta, beekamiinsi har'aa kun si jalaa hafuuf ta'a, warri har'a shubbisu kun boru ibiddarra si gargaaruu ta'anii. Al-akhillaa'u yawma idin ba'duhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqiin. Hundi nama karaa Rabbii malee hundi isaa soba. Innahum jundun muhdaruun, si wajjin azaaba sanii tawbadhu jedhaniin duuba. Booda akkana taa'ee maal jee itti ilaalee, ataraani yaa ataahi taarikan tilka almalaahi ataraahni mufsidan binnusuki cinda alqawmi jaahii. Walaloo baase ammumaa duuba. Sayaa ataahi, ati sheekul ataahi narraa feetaa, ati akka wallee san dhiisu na feetaa jeen duuba. Akka wallee dhiisu narraa feetaa jeen duuba. Ataraanii mufsidan, akkan balleessu narraa feeta, aangoon ummatatti qabu, ummata bira qabu san ibaadat deebi'ee aangoo san akka dhuf duraa balleessu na feetaa iyya. Izaan ibaadat deebi'ee masgida deebi'ee koofiyaa xonnoo godhee aangoo tiyyatanii hawaasa bira qabu san balleessuu hin danda'u, na dhiisi sheekha jee duuba. Izaan waan inni filate laali ati duuba. Yeroo gabaabdu namtichi kun hoggaa dulloomee waltajjii tana sadarkaa sana ol bahuu dadhabe, sadarkaa sana ol bahuu dadhabe dulloomee, wallisaan kun odoon du'inuu asuma shaarama duuba. Yogga sawtiin bareedduun Rabbi kenne tun fudhate Rabbiin akkanuma kanaafi sagaleen sagalee Rabbiiti, Rabbittiin hin qabsaawaan tana. Cufti nama sagalee isaatiin Rabbitti qabsaawee gaafatamuuf ta'a duuba. Bareedumna Rabbi namaa kenne Rabbitti hin qabsaawan. Rifeensa Rabbi namaa kenne Rabbitti hin qabsaawan. Sagalee Rabbi namaa kenneen Rabbitti hin qabsaawan. Odoon duune sagalee isaa Rabbi balleessuu ta'a. Sagaleen bannaan khalaas. Horii taatee alalan dhawani namni hogguma ati mikrifoona harkaa qabdu san qofa si jaalata. Mikrifoona lafa keenyaan normaal caadii deebite duuba. Waa takka hin qabdu duuba. Rabbi biraa humaa hin qabdu, nama biraa duraanuu humaa hin qabdu, sagalee takkitii san qabda duuba. Darajaa tana ol bahuu dadhabnaan ati dulloomtee namni abbaa kanaa siin jiru jiru duuba. Odoon duunee shaaramtaa'uu duuba. Odoon duunee shaaramta. Harka dhahuu haa dhugaan se'in hin gowwoomin. Hin gowwoominaa. Kun waan nama gowwoomsuu mii duuba. Subhaanallah darajaa miituun duuba. Idan warra akkanaa jira ka aangoo hawaasa jidduutti qabun dhaba beekamiinsanin dhaba jechuudhaaf warra tawbaa diduutu jira. Laa akkanaa mi yaa ummata islaam. Beekamiinsi jabaan beekamiinsa Rabbi bira beekamtu ka Rabbiin keessi beeku. Mushkila nama beekuu miti. Jaalalti jabduun ta Rabbi biraa gad jaalatame ta namaa tanaa mi duuba. Jaalalti dhugaadhaa Rabbi biraa gad dhufti duuba. Rabbiin hogga gabri kee tokko jaalate Jibriil lallabee jaaladhu jaani. Malaayika lallabanii jaaladhu jaaniin jaalalti achiin dachii gabbuuti jaan duuba. Jaalalti Rabbii ta dhugaadhaa tana duuba. Tun immoo maslahaadha. Sowtuma bareedaaf nama mirqaanse malee jaalalaa mi duuba. Sagaluma tanatti mirqaane hawaasni duuba. Ati immoo tanaan dagamuu hin qabdu. Sagalee tanaan Rabbi qabsaa'uu hin qabu. Tawbatee gama Rabbii deebi'uu qaba yoo Rabbi biratti najaa bahuu ka fedhu taate duuba. Maal namaa gooti aangoon? Maal namaa gooti beek nama bira beekamuun eega Rabbi bira wallaalamaa taate? Namni tuulaan kun maal sii godha? Heddumminni kun maal sii godha? Qabrii kopha seenta. Sakaraanni kopha sakaraati. Du'a kopha duut. Lahdii kopha ciifta. Qiyaamaa kopha kaafamta. Ibidda kopha seenta. Maal namaa godha namni? Maali faayidaan namaa? Rabbi biratti waan Rabbi irraa ilmi namaa humaa namaa godhuu hin danda'u duuba. Izan namarraa nama aangoo hawaasa keessa jirtu irratti tiifadhuudhaa jecha yoon akkana ta'e sadarkaa saniin hawaasa biraa dhaba je'e nama tawbaa baay'ilama itti qabee yoo waa'u hin tawbanneetu jira, dogoggora jabaadha duuba. Dogoggorri biroo jahaffaan, dogoggorri cimaan bakka kana jiru, namni tokko maasiyaa usee dalaguudha rahmata Rabbii abdataadha. Kana hunoo kanu fixe laal. Maasiyaa sarraan ka'u rahmata Rabbii kajeela duuba. Rahmanni Rabbii bal'aadha jaa. Ilma namarraa nama maasiyaa keessatti daangaa darbuu jira. Ka waan barba dilii jedhan hunda dalaguu jira. Yoo irraa dhoorkan, yoo dhiisi jedhaniin, yoo gorsan, rahmanni Rabbii bal'aa, Rabbiin ghafuurur rahiimii jaa duuba. Isinummaa warri kitaabaa kun dachii nutti rakkisinaa malee Rabbiin ghafuurur rahiimiya. Rabbiin an gabroota kiyyaniin araarama jeeya. Subhaanallah. Daliilli bareedaadha. Akkana jee shaa'irul jaahilii, kanuma akka namticha keenya kanaa zamana jaahiliyyaa keessa dabre duuba. Maal jee jedhan? Wakassir mastata'ta min al-khataaya idhaa kaana al-quduumu alaa rabbil kariimi. Wakassir mastata'ta min al-khataaya idhaa kaana al-quduumu alaa rabbil kariimi. Maasiyaa hamma feete walirra tuuli, eega rabbumatti deemtee Rabbii arjaa bira dhaqu waan deemtuu jecha bakka feetu afataa uffata godhi, maasiyaa humaan sodaatin ijee jedhan duuba. Doof wallisaa afaan salleen kabajaa hin qabne duuba. Kadeeraa Rabbii harka kaa'u duuba. Ka namni akka Rabbi dilaawu nama kakaasu duuba. Dilii hanga feete walii tuuli, kattichi deemtu Rabbii kee ka rahmanni isaa bal'aatii jee bar. Warri kanaa hedduu jira duuba. Warri kanaan dogoggore hedduu jira duuba. Ghafuurur Rahiim kan malee shadiidul iqaab kan dhagayin. Ghafuurur Rahiim malee shadiidul iqaab gurrattuu kan dhagayin. Rahmanni Rabbii bal'aa. Kitaabni karaa karaan himamus hedduu jira. Rabbiin Ghafuurur Rahiim, rahmanni isaa bal'aadha. Ummata Muhammad hin azzabu, nabuma keenya jecha hin azzabu. Ka kitaabni kana malee afaan hin buunes ni jira duuba. Kitaaba waan akkanaa malee barcaa wajjin deemu duuba. Wanni qalbii nama cabsu, wanni nama rifachiisu, barcaa fi mirqaana wajjin deemu duuba. Ghafuurur Rahiim kanaa deema duuba. Ghafuurur Rahiim kana hogga itti nayxe, maashaallah, sheekha tamaam, ati naa taate sheekha. Sheekni kunis ni ta'a, sheekni kanaa kunis sheekha tamaam duuba. Qalbii nama hin cabsu. Hasanul Basrii rahimahullah, aboo sheekha, yaa sheekh Hasanul Basrii, ummata tokko jira yoggaa bira dhayne. Hamtuu fi ibidda hunda nutti himanii lubbuu asin nu keessaa fidanii. Orma kan akkam irraa taana jennaan, warra dhugaa isinii himee isin sodaachisu kana isinii wayya ka isinii kijibee boru sodaatu ta'e sanirra jedhu. Ka amma isinii kijibee boru qabamtanirra ka amma haqa isinii himee isin sodaachisu kanaatu irra gaariidha jedhu. Idan ummata keenya, tawbaa dilii dalagaadha rahmata Rabbii kajeeluun dogoggora ma'asiyaa keessatti wallaala fi dagamiinsarraa dhufa. Rahmanni Rabbii, farahmatullaahi qariibun minal muhsiniin, inna rahmatallahi Qariibuun min almuhsiniin. Dhugaa rahmanni Rabbii ni jira, laakiin qariibuun min almuhsiniin, warra dalagaa isaa bareechetti dhihoodha rahmanni Rabbii. Warra dalagaa balleeyserra rahmanni Rabbii keenyaa fagoodha duuba.